Mucaa abbaa gadaa kan ta'e Saadiyoo Maaneen ijoollee teen kennuma mucaa. Jalee koo, qabii laphee koo, dhumee aneen koo, garaa koo, beektaa qalloo koo, jaalalti kee damaa damee koo, taatee yaada koo, taatee maarree tokkitti kan koo, qubee koo, afaan koo. Iskaaginyi. Taphataa beekamaa addunyaa tana raas mucaa abbaa gadaa kan ta'e Saadiyoo Maaneen ijoollee teen kennuma mucaa. Eessa dhalate? Mucaa warra Qarcaati. Haati Bulee Horaa. Abbaa isaa warra Shaashamannee. Abuyyaa isaa Shawaa Amboo. Mucaan keenya maqaa isaa qara Sabboonaa Magaadaati. Sabboonuma Magaadaa faranjiin fuutee maqaa gabaasuu jettee Saadiyoo Maanee jetteen. Mucaan keenya. Angooliin ni gaa tokko fagalche Adaamaarra jechuun istaadiyeemii Adaamaatti. Haga ammaa gooliin sun ajaa'ibu jirti. Mucaan keenya. Amma si jaallu anatu beeka keessa garaa koo rabbi na arga ija koo duraa si dhabuu hin fedhuu barbaadu. Garaagarummaa OMN fi OBN. OMN. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Anfiillootti mootummaan jiraattota nagaa hadhama ajjeesuun dhagahame. OBN. Godina Arsii Lixaa Aanaa Gada Basaasaatti mootummaan boqqollaa hektaara lamaa facaasuun dhagahame. Akka jiraattonni tokko tokko jedhanitti boqqollaan hektaara lamaa facaafame Shimee fi Taayyee kama gubbaasan kama gubbaasan dubbisa Shimee fi Taayyee nu qubsa jedhamee tilmaama. Kana jechuun maal jechuudha? Haga obbo Shimeen nyaatan udubee kan boqqolloo hektaara lamaa facaasuu jechuun maal jechuudha? Akkamitti ta'a? Maal jechuudha? Irmii baadhu Taayyee. Mootummaa kenna badhuuf anaaf siif hektaara afurii qotuuf karoora irra jira. Irmii baafadhu. Hasaasiin hasaasaa, hasaasuma wayyaa yaa bashaadhu. Ani hin beeku qal'ootoo, si argitu waan qalbiin akka jabbiitti na burraaqxu. Suma eegaa na labuulee kuuleen akka waraabessaa. Oliin fuudhuu dide sagalee toosuta sitti hasaasa. Dafii maaloo na dhaqqabii kuulee sirra koo na baasa. Hasaasiin hasaasaa. Qaroon qabu hojjadhee buluu hin danda'u obboloowwan koo na gargaaraa. Birrii qabatteettaa? Birrii kudhanuu qabatte kenniif. Dhugaa? Birriin qabu waan immoo. Kunoo birriin 10 jala kana jira kunoo argaa jirtu. Dhiifama dhiifama hin agarre kanaaf ani dhiifama. Ishi Waaqa isiniif haa kennu. Amiin amiin amiin. Sii mucaan ammaa nu goyoomsichaadha. Inni godhee kadhata miti moo akkamitti birrii 10 qabda siin jedhee. Inni arguun jennee al birrii ammaa akkamitti agarte? Guyyaa guyyaa nan arga halkan immoo baatirii malee hin argu. Bokkaan roobee galgala roobee galgala roobee galgala atuu biyya kee jirta haanuu biyya koo yaadee tangala. Bokkaan roobee galgala roobee galgala. Inni laata maalinni laata gamaa hin addaata. Jigiinyi wayyoga jigiinyi abiyyi dhaabe jedhani. Jigiinyi abiyyi dhaabe jedhani. Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee isaa sadaffaa waggaa tokkoffaa bara hojii caffee ja'affaa taa'uu eegale. Pireezidaantiin Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa gabaasa raawwii hojii mootummaa bara 2014 miseensota caffeetiif dhiyeessan. Abbaan barbaade waan barbaade yoo jedhe hagas mara rakkoon qabu jecha. Qabsoon immoo akka sila jedhametti okkoticha utuu hin cabsin hojjetamuutu irra jiraata hin barbaachisa jecha. Kan amma deemaa jiru kunoo okkotee dhiisaa too hanqaaquu cabsuu hin danda'u. Akkanatti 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 abshaala galcha yaa warra bachoo warra zinnaara dache yaa warra bachoo warra zinnaara dache yaa warra sabbee warra zinnaara dache yaa warra ilu warra zinnaara dache yaa warra tola warra zinnaara dache yaa warra shawa warra zinnaara. በደንብ አድርጌ እናግራለሁ። እሺ ጀድራ የቱም ሞ ያዲዋ እና በአማርኛ ተናገሩ። ወይ ሞክራለሁ። በጣም ቆንጆ ፍቅር ነው። ሳሞ መራሱ ማለት አማርኛ ተናገር በእናትህ። እኔ አማርኛ ነው የማውቀው። የአዲስ አበባ ልጅ ነኝ። Homaa rakkoon qabu እነሱ jaalle waan ta'eef Amaariffaa Oromiffaa በጣም ቆንጆ። በጣም አመሰግናለሁ። Thank you። እሺ። ማታ ደውል እሺ። እሺ ደውላ እሺ። በእናትህ ግን አማርኛ አልዋጋኝሮ ከወንጎሬ። በእናትህ አማርኛ ተናገር። አማሪፋ ትንሽ ትንሽ። ትንሽ ትንሽ ታውቃለህ? አዎ። እሺ ተናገራ። Maal taatee? በኢየሱስ ijoolleen tun asuma teechi. Eengadda Andu'aalam Gosaa maal isin jedhe immoo? Follow, follow na godhi, follow. Follow, follow na godhi, follow. Like, like itti bu'i, like. Like, like itti bu'i, like. Like, like itti bu'i, like. Egaa obboleen Islaamaa Masuur Jamaal yoo jira.